duratan adda bilisumma oromoo obbo Daawud Ibsaa haala yeroo irratti gaazexeessotaaf ibsa kennanii jiru. Waliigalteen kanaan dura mootummaa waliin irra geenye bu'aa jijjiirama wareegamaan arganne kunuunsun hundi keenya ga'ee keenya akka baanuuf jedhan duratan adda bilisumma oromoo obbo Daawud Ibsaa. Waliigalteewwan keessaa inni ijoon kan waraana wal qabatu ta'uu eeruudhaan lammiilee kanaan dura mirga isaaniitti falmachuuf jecha as buutan isaanii dhabame mootummaan bakka jiran akka ifa godhu kanneen mirga dhala namaa waggoota 27 dhiitaa turan akka seeratti dhiyaatan gochuufis ijoo waliigaltee ta'u dubbatan. Haala waliigaltee raawwatameen kanneen caban jedhanis kaasanii jiru. Humna waraanaa addichaa 1,300 Eertiraarraa biyya gale kaampii Ardaayitaa jirus ilaalchise haala waliigalteen dhimmichi isaanii hin raawwatamne jedhu obbo Daawud. Barnoota siyaasaa paartii tokko ka jedhu ka isaan itti dabalan kuni keessaa bahuu qaba. Barnoota siyaasaa paartii tokko barachuuf miti waraanni ka waan inni waraanni mootummaa jiru ka mootummaati ka jedhu kana walii ibsine kana. Irra dhaabbanne egaa waraanni Eertiraa keessa ture 1,300 ka ta'u harka keenyaan mootummaatti kennine jechuudha. Mootummaatti kennine keessatti waraanni kun as dabarfame osoo isaan erga as dabarfame Ardaayitaa Arsii keessa qubachiifame. Ardaayitaa Arsii keessa qubachiifamu keessatti guyyaa qubata irraatii jalqabame koree waloodhaan waloon leenjisa isaa fi barnoota isaa akkasumas ramaddii isaa waliin to'anna ka jennee lafa kaawwanne cabsuudhaan hoogganni adda bilisummaa oromoo fi dhimmi ka ilaalu miseensota adda bilisummaa oromoo dhimma kana ilaalu naannoo sanallee akkana ejjenne ni dhorkamne jechuudha. Kana malees nama nuti irratti shakkii qabnu muudunis nuuf hin fudhatamne jedhan. Kanneen uummati gaaffii irratti qabu haala nageenya oromiyaa keessatti muuduudhaanii fi bakka kennuudhaan. Walta'insa nuti goone kanayyuu gaaddisa kan irratti uumu rakkina guddaa kan ibse sana irratti gaaddisa kan uume duuba kootiin. Itti gaafatamaan waajjira giddu galeessaa ODP Dr. Alamuu Simee gama isaaniitiin waamichi paartilee hundaaf taasifame qabsoo karaa nagaatiin gaggeessuudha. Kan maqaan shoora keessummaatiin farra jaban seeran irraa kaasuu dabalatee jedhan. Abaa'oon waan irratti waliin hojjennu jenne hunda isaanii hojiirra hin oolchine jedhan Dr. Alamuun. Wanni koreen qoratte waan hin hojjenne jedhamee karoorfame keessa karaa abaa'ootiin wanni tokkollee akka hin hojjenne gabaasni isaa ana bira hin jira. Isinii kennuu nan danda'a. Waliin qopheessan gabaasa kana. Koreen kun lamaan ta'aniitti waliin qopheessa. Gama keenyan yoo humni kun dhufe humni hidhannoodhaan socho'u kun hoo dhufe fudhannee leenjisu. Bakka bobba'uu danda'utu bobbaasudha dirqamni mootummaa. Akka lammii kamiittuu kana gochuudhaaf dirqama kan lammii kamiifuu goonutti waraana abaaboo bosona keessaa dhufu kan fudhannee simannee leenjifnee bakka bobba'uu danda'utti bobbaasudha. Kun hin taane kan waraana isaa sassaabee galchuu danda'u qaama waraanni kun kiyya jedhudha. Adda bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaatiin hoogganamu. Waraanni Oromiyaa jiru kun erga kiyya jedhee akkuma waraana karaa Eertiraa keessa jiru galche sanitti galchuu turre jiraata. Maaf wannoon dhaaba tokkoon dhimma tokko irratti hojiin bifa lamaa maaliif hojjetama? Amma abaa'oodha ka hojii bifa lamaan hojjechaa jiru. Gama tokkoon warra Eertiraa jiran autobusiidhaan galcha meeshaa hiikkachiise meeshaan kun Eertiraa keessatti hiikkata. Itoophiyaa dhafuun galle. Gama biraatiin immoo lixa Oromiyaa keessatti immoo karaa kanaan socho'utu jira. So durumaa qabsoo karaa nagaatiin taasifamutti amanamee dhufe kan jedhu gaaffii nama gaggeessisa jechuudha. Immoo miila lamaan haala laallatanii miila tokkoon karaa nagaa keessa miila tokkoon immoo qabsoo hidhannoo keessa dhaabbachuudhaaf dhufame. Maaliif si'uma tokko ta'e.